والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، obboleeyyan keenya nagayaan Rabbiin walitti nuu fide. Nagaya nutti haa ta'u. Fuula duraafillee warra wal arku Rabbi nu haa godhu. Gandeere gaafa jaahiliyyaatiis caalaa biyyaati. Eega toohiidaatiis caalaa biyyaati. Rabbi diin kana isin irratti haa jabeessu. Ee xiqqaa guddaan dhiiraa dhalaan isin hin gugurreessin. Ee warra toohiida callaa qabatu Rabbi isin haa godhu. Ee warra toohiida callaa qabatu Rabbi isin haa godhu. Warra gartee qalbii lamaa isin hin godhin. Hagisee itti eeggatu Rabbi isin hin godhin. Tajaajiliyyaa ta dursa Rabbi nutti hin deebisin. Ee namni ba'aan sirraa haa buutu ja'an, ha ba'aa sirra deebisuu fedhu kam wallaala. Toohida mi'aawaa arkattan kana Rabbi irratti isin haa jabeessu. Toohiinni shahaadaa tana, ashhadu an laa ilaaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. Akkana ja'a, ashhadu an laa ilaaha illallah. لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. Namu jettanii shahaadaan tun waan arra nutti dhufee miti, dur beeyna, haadha abbaa keenyarraa dhaqqabne. Haa caccabsinuu malee. Arra immoo akkuma dunyaan babal'atte kanatti beekumsi diinis babal'atee nu ga'e jechuudha. Saniifuu namni beeytaniis ittuu yaadattan, kan hin beeyne ni barattan. Shaadaa tana keessatti bobbaanee galla. Qur'aanni awwala aakhira isii tana dubbata. Wanni bu'urri diin dura toohiida. Rabbi tokkichoomsu. Kaafiraa Islaamni Rabbiin tokkumma ja'a bee. Ammoo tokkoon tun akkaata qabdi. Maal jetti isiin tun? Laa ma'buuda bihaqqin jetti afaan Arabaatti. Namni dubbii kana jijjiiru hin jiru. Afaan keenyatti hoo maal jetti? Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru, shaahidaan bahaa. Bar argumaan sheeka isin godha. Jaaha. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru, shaahidaan bahaa. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru, shaahidaan bahaa. Gabricha isaa ergamaa Rabbii Muhammad ta'u oliin masakkaraa. Gabricha isaa ergamaa Rabbii Muhammad ta'u oliin masakkaraa. Nutiin kun gabroota isaati, gabroota Rabbiiti. Nu kun Nabi Muhammadis gabricha isaati. Haa isinii galu. Laa taxruunii, nan faarsinaa, kamaa axarratin nasaara Iisa ibna Maryam, akka gartee nasaaraan Iisaa faarsitee Rabbi goote sanitti nan faarsinaa jedhe. Innamaa ana abdun, ani gabrichaa. Kanaan isinii galcha. Ani gabrichaa wa rasuulu, ergamaa isaatii, hangana nan dabarsinaa jedhe. Nabiinii fi Rabbiin maal walii tahan yoo jedhan, gowwaan hedduu ilma eessumaatii fi ilma adaadaatti hayyuu jira. Rasuula Rabbiiti jedhanii mire, saniifuu akkasii miti. Nabi Muhammad nama inni dhaloonni isaa Qureeshi, biyyi isaa Makka, achumatti dhalatee achuma ergamee, Rabbiin keenya filatee na takkichoomsaa jee isa nutti erge. Nabi Muhammad hoo maal jee? Namni yaammatan Rabbii waa hunda jalaa hambisaa. Akka baarzaafiirraa baala dhawanitti waan biraa hunda ummanni inni itti ergan waa hedduu gabbaran. Ka aduu gabbarru jira, ka ji'a gabbarru jira, ka urjii gabbarru jira, ka malaayikaa gabbarru jira, ka ambiyaa gabbarru jira, ka awliyaa gabbarru jira, ka muka gabbarru jira, ka dhakaa gabbarru jira. Hafaan Rasuulaa cufa walumaan kaas irraa nan bife. Laa ilaaha illallah ja'a je'ee warra saaniitti hogga ergame. Wanzir ashiiratakal aqrabiin, warra keeysan ka aanaa keeysanitti himi jeen. Yaa ormana, laa ilaaha illallah ja'a jennaan, laa ilaaha illallaan tun waan gabbaranii irraa nama dhoorkiti ni beekanii jechuu didan. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru, shaahidaan bahaa. Gabricha isaa, ergamaa Rabbii Muhammad ta'uun masakkara. Rabbi malee waa takka illee hin gabbarru. Tokkichummaa isaa malee nam tokkollee yaaman, nam tokkollee yaamanu. Rabbi malee waa takka illee hin gabbarru. Tokkichummaa isaa malee nam tokkollee yaamanu, nam tokkollee yaamanu. Akkana jetti laa ilaaha illallaan. Maaliif walii walaloo tana isinii dhiyeesseef? Afaan keenya kanatti irra namaa galti toohinni. Rabbi malee waa takka illee hin gabbarru. Tokkichummaa isaa malee nam tokkollee yaamanu, nam tokkollee yaamanu. Allah Rabbii kiyyaa isatti humaan ida'oo. Allah Rabbii kiyyaa. Isatti humaan ida'oo. إلا الذي فطرني، إلا الذي فطرني. Isa na uume malee hin beeku, isa na uume malee hin beeku. Ee, namicha obbo akkana jee hundeellaa darbe jechuudha. Shirkii hunda facaase. إلا الذي فطرني. Isa na uume malee hin beeku, isa na uume malee hin beeku. Allah Rabbii kiyyaa, isatti humaan ida'oo. إلا الذي فطرني، إلا الذي فطرني. Isa na uume malee hin beeku, isa na uume malee hin beeku. Dubbii kana Rasuullaa ergamee Rabbi qulqulleessaa, waa hundarraa hambisaa. لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. Malaayikaa Rabbitti aanullee, nabiyyii ergamullee. Amma Rasuula yaammanni. Eh? Ni yaammanna moo yaamman? Hogga Rasuula yaammanne nama biraa yaammachuun nuuf ta'a. Akkana toohiida jechuun. Toohiidni kan nam tokko nam lama baraa gabran ta'uu. Khidmaa nama tokko garuu keessaan bahu. Gabrichi ahuudha gabra Rabbiin ta'uu. Gabrichi ahuudha gabra Rabbiin ta'uu. Sheyxaana ahuudha qabeenya haa godhaa. Sheyxaana ahuudha qabeenya haa godhaa. Dhalkaa sheyxaanaati harma isaa hodhaa. Eeysaani baafate Rabbi khidmaa godha. Eeysaani baafate Rabbi khidmaa godha. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Biyya teenya tana keessa wanni jira, gaafa duraa ooliyaa 44 jedhaniitti gabbaran. Sa ooliyoonni sun yoo jiraatan ilmaan samiinitti nu biraa fixee wa mangistuuni maal nurraa dhoorkuu dhaban? Mana nurratti diige, amraachiidha jee ooluu nurraa fuudhe, maal nurraa dhoorkuu dhaban? Hin jiran, hin jiran. Mee Abdulqaadir jee yaa inni jaa hin jiru. Namni hammatti nama dhaga'uu qaba, hammatti nama arku qaba namni. Namni bakkayyuu nama dhaga'u, kan bakkayyuu nama arku Rabbi malee hin jiru. Isuma nu uume kana kadhadhaa jira. Dallaalaa fi xabaqaa lakkisaa jira Rabbiin. Anaatu isin dhagaya. Haajaa teessan anaa isin baasa. Maaliif nama biraa yaamtanii Abdulqaadir maa jettanii? Ba'aan irraa buuseeti jimaa kee atummaan gurguradhu qameeyii jedha. Shari'aan tee. Tumaaleessa kee atummaan itti fayyadamii. Maallaqa kee atummaan jabeeffadhu hoggasin jee si tuqe. Si tuqe. Ee, tumaaleessa dura achitti hin yaasan dhiisaa yoo jee isin tuqe. Rabbi haumaa namarraa hin barbaanne malee namni nama yaammatu maal fakkaata? Nama lama kan mangistii miti. Na baasi, na baasi kan waliin jiru. Ni mijawa nama lama ka galaanni fuudhe. Aboo ati na qabi, ati na qabiin akkami? والذين اتخذوا من دوني أولياء، warri awliyaa qabatu edaa zamana nabiitis warri awliyaa gabbaru ni jira. Quraanatti buuse. Maa na'buduhum illaa liyuqarribunaa ilallaahi zulfaa. Bal nuti awliyoota hin gabbarree jedhanii Rasuula. Nuti haa Rabbitti nu dhiyeessanii, isaan kana Rabbiin ni jaalata. Hogga isaan kana jaalannee haajaatti himan, isaanis nuuf itti himan. Tanumaafi malee hin gabbarree jedhan. Rabbi kan uume tokko, kan samii uume tokko, kan nu razzaqu tokko ni beeynaa bar Rabbi jedhanii. Orma sanii maalifi? Orma sanii maalifi Islaama hin jiini? Laal. Tawassalnaa jechuma isaanii sanii kaafira jedhanii loleeni dhiiga isaanii dhangalaase. Orma sun. مثل الذين اتخذوا من دون أولياء، warri awliyaa qabatu كمثل العنكبوت، akka misaala aanuuti، اتخذت بيتا، ta mana godhatte. Sharaaritti hin beektani? Namni roobarraa sharaaritti ittiin rooba dheessa jiru. وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت، manni laafaa mana aaruuti. Huma humaa jechuu bar. Awliyaa kana Rabbiin ni dubbate. Awliyaa Rabbiin akkam jedha dubbate? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Aayata kana daliilfata khabirri ija qiillee akka isin jettu dhagaya. Awliyaan Rabbi sodaan qaban, yaadan qaban je. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Awliyaa Rabbiiti jechuun waluma Rabbi tokkichoomsee, waan inni irraa dhorke irraa fagaatee, waan inni itti ajaje warra dalagee je. Hoggaasa mu'mintoota jechumaa bara. Awliyaan waa namaa godhu kan namaa dirmatu hin jiru. Awliyaa jechuun isinuma kana warra salaatee soomman, warra qaalii isaa godhu, warra yayyaammatanii miti. Warra Rabbi yaammatu. Akka qulqulliitti hoggaa isinii himnu awliyaan akkana. Awliyaa Urrahmaan kana. Sa awliyaan hin jiru jedhanii ألا إن أولياء الله jechuun hooja kabirri qiirreen. الذين آمنوا وكانوا يتقون kana ma'anaan beeku beeku. Isinii galtee? وتعيها أذن واعية، gurri waa qabattu haa qabattu. اللهم اشهد، Rabbi ragaa isinitti haa ta'u. Ee, warri shakkii qabdan shakkii fixadha. Laal, malaa'ikaas na cinaa yaammatinaa, rasuulaas na cinaa yaammatinaa, oowliyaas na cinaa yaammatinaa. Maaliif? Nuti waan cinqiin hedduun itti dhuftuufi nama cinqii tana nu furu barbaanna oowlee jennee. Silaa dandeenye ilma safa barbaanna. Katti himan. Hin jiru. والذين يدعون من دون الله، warri Rabbii gaditti gabbarsan، لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. Waan takkan uuman, ifiifu uumamoodha. أموات، ni dhuman, ni du'an, ni baktiyan. Ooliyaan isin jettan sun. Ni du'anii ni xawaafamaa jettan duba kijiboota. Ni xawaafa bar sheekonni ni xawaafe ijaan ni du'an. Ayyaana yub'asuuna guyyaa kaafaman hin beekan. Akkasitti sheekni keenya yoo qooqaa ta'es darajaa Rabbiitti ol dabarsuu hin qabnu laata. Sheekan keenya ni guddif. Ka kitaaba nu barsiisu ni guddif. Guddisaa ja. Dhaala rasuulaati isaanii. Ammoo yaammata namni cinqii nama baasu zamanuma rasuulaa sunuu rabbuma bicha. Istansaxu rijaala aboo dhiiraan yaadan. Istansaxu rijaala aboo dhiiraan yaadan. Wanabaduu kitaaba Allaahi kitaaba rabbii miila illee jaajjatan. Akkam jaa rabbiin. Sheekni keenya maaltu qamaa? Ooliyaan keenya maaltu qamaa? Kitaaba irra jaajjatan jedhuba. وهل أفسد الدين إلا الملوك وأحبار السوء والرهبان والدين بليس متوتا والدين بليس متوتا أكان نجو خنا جلاجا والدين بليس متوتا Khabiirran jallatee fi warra hadrootaa. Khabiirran jallatee fi warra hadrootaa. Warri diin balleeyse matootaa. Matootaa. Khabiirran jallatee fi warra hadrootaa. Khabiirran jallatee fi warra hadrootaa. Isiniif gayamoo kam? Hedduu na keessa jira. Maal jettan? Ee, ammoo dubbii kanan irraanfatinaa. Maaliif? Namni dubbiin kun lollooculleen eela dhadhaan gamtaa teessina dhugii je. Numa oobsiituma fudhadhu. Manguddoon teenya tarratti arma geesse san qololli numa hafee bar keessatti. Qololli manguddoo teenya ni hafee bar. Xixiqqaan nun dhaqqabne. Saniifuu warra tawhiida qabatu. Warra sheekha isaanii jala deemu Rabbi isin haa godhu. Diin isinitti haa meeyu. Ee dhiiraa dhalaa keessan Rabbi haa barsiisu. Abbaa sheekhaa haadha sheekhaa Rabbi isin haa godhu. Ee rahmata isaa Rabbi nu haa kennu. Walumaanuu nu haa qaceelchu. Hoggaadhaan akkana jiru isinin jaaladha malee waan inni fi jaaladhuun isinin jaaladhee beeka. Maal jettu? Ee ofii dhagaa isinillee irra babe. Afaan beeytaniin isin gorsine qalbii boona'aa gorsin tolchine waan nurra jira if dabarsine. Afaan beeytaniin isin gorsine qalbii boonaa gorsin tolchine waan nurra jira if dabarsine. Feetan fudhadhaa dantaa teeysanii dhiiraa dhalaadhaan ni dhageeysanii diddan nu himne malli keeysanii. Allahu Akbar. Afaan beeytaniin isin gorsine qalbii boona'aa gorsin tolchine waan nurra jira if dabarsine. Feetan fudhadhaa dantaa teeysanii dhiiraa dhalaadhaan dhageeysanii diddan nu himne malli keeysanii. Feetu taqabbalii feetu duyda galii Bushraa maalaa jamee tuuta agaagoi. Tuuta agaagoi. Ee afaan Oromoo kan durii bar tuuta agaagoi jechuun agaagul na gooteen ayyo guddoon. Ee na kasaarte. Mala keessanii. Ee feetu taqabbalii feetu duyda galii. Feetu taqabbalii feetu duuyda galii bushraan maal hajamee. Gorsa sheekha awwaalteen ajeessini booda sheenaan odeessini. Islaamni haqaa gorsa fudhataa kan munaafiqaa gorsa tuffataa ni gartame waan isa mudata. Irdaata hangana isinii qabne amataan Rabbi walitti nu haa deebisu. Muhaadaraa har'aa tana ta khayri isinii qabdu Rabbi isin haa godhu. Sheekni hedduun na duuba jira. Akkasitti namni namaan gadhiifnes gaarii mi gadhiise. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.